Wallahi dhuguma dubbachuudhaaf bara kana keessa jiraachuun hamlee namaa tuqa. Akka saba Oromootti caba guddaadha inni kun. Caba kan dhumaati bakka kan maayyiiti. Sabni biraallee maal nuun jedha bara kana. Sabni biraa, uummanni biraa uummata akkamiiti kuni jedhee image akkamii nu kennuu danda'a? Gurbaan kun haadha irraa dhalate qabaami? Haadha qabaami ka irraa dhalate? Gifee akkasii ugguu dalaguu jechuudha. Yoo haadha koo taate jedheellee yaaduu hin dandeenye, yoboon obboleettii qabaata. Haadhas yookiis bor ilmoo durbaas qabaachuu danda'a. Gifee akkasii kana hojjete dhagaa kana seeratti ka dhiyeessu mootummaa miti. Uummatatu qabee mootummatti dabarsee kennuu qaba nama kana akka inni seeraan gaafatamu. Namni haadha of hirkaa qabdan, namni obboleettii dubartii of hirkaa qabdan, namni ilmoo durbaa of hirkaa qabdan, bor mana keessan dhufala tokko tokkoon ulaa dhahe. Ilmoo keessanii gudeedamuu viidiyoodhaan arguu teessu. Obboleettii keessan gudeedamuu viidiyoodhaan arguu teessu. Haadha keessan gudeedamtu viidiyoodhaan arguu teessu kun kanaan fufnaan. Baalageen akkasii kanaa ka saaxiluu qabu ummata. Mucaan kun in beekama, viidiyoon isaa baheera, eenyummaan isaa ni beekama. Homaa waa tokko uummatarraa ookachuu hin danda'u. Nama uummatarraa ookachuu danda'u miti. Kana seeratti dhiyeessanii namoota akkasii fakkeenya akka ta'u, namni biraa yeroo biraa seera akka sodaatu, olaantummaan seeraa jiraachuusaa akka mirkaneeffatu, irraa barumsa akka fudhatu nama kana saaxiluun ka irraa eegamu ummata. Mootummaan caasaa muraasa qaba, caasaa sanaan barbaada ta'a. Ummanni garuu ummata bal'aa keessa jira mucaan kun. Yookiin Wallagga jira, yookiin Baalee jira, yookiin Arsii jira, yookiin Gujii jira, yookiin Jimma jira, yookiin somewhere else. Miseensa WBO ta'uu danda'a, miseensa humna addaa ta'uu danda'a, miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'uu danda'a, whatever it is. Bakka jirutti yoo maal ta'e seeratti dhiyaachuu qaba. Ummanni immoo eenyu akka ta'e ni beeka. Kanaa jennaan ummanni keenya akka nu gargaartan, ummata kan akka caba keessaa hambistan, ofii keessi, ofii keetii jedhiiti. Obboleettii keetii jedhiiti, ilmoo durbaa keetiif jedhiiti, haadha keetiif jedhiiti. Mucaan kun eenyunni saaxilaatii nu agarsiisa. Seeratti dhiyaachuu qaba. Seeratti nu dhiyeessa. Mootummaan kanarratti xiyyeeffannaa godhee akka nu dalagu mucaa kana. Mucaa kun nama tokko miti. Dalagaan inni dalage saba cabse. Sabarraa dabarfatee akka lammiitti illee. Ilaa ijoollee teenya shamarranii dhiira laal shiqirqirrisee kana dhiqattan malee nan tuqina dhiira jedhu kana dhiira malkimichaa kan adaraa keessan irraa of eegga. Dhiira bareeda irraa of eeggaa dhugaa isiniin jedha. Dhiirri bareedaan unkaan gaa'elaa fi miti jana jana imooti miseenjaraafitu hin ta'u. Anaa isiniin jedhe ganii. Dhiirri bareedaan kun wanni inni hojjetu hunduu waan ila luuxxee luuxxee hobobsaa oola, akkuma qotiyyoo hobobsaa oola waan ta'eef inni siin hin ta'u. Dhiira akkasitti irraa of eega. Dhiira akkasitti ammaan daabboo keenya ol baasee nu harkaa rakasiise iyyuu. Dhiirri tonkolanyaadha, dhiirri bareedaan kun tonkolanyaa lapheen isaa keessa la isisti. Kanaafuu dhiira akkasitti irraa of eega. Nuti shamarran rakkoon keenya amma dhiira bareedaa yoo argine lapheen keenya tiknu jedha beektu. Sini galee kanaafuu dhiira akkasitti irraa of eega. Funguma akka kiyyaa kana barbaada to'attooruma dhiirri fungaan dhiirri kinoo intiniin kuni gara laafadha beektu. Kanaaf hin ta'u dhiirri bareedaa kun. Ani sinumaaf jedheetiniin, ani sinumaa na'eetiin akka dhaabannee hafne jedhee sana dhiira bareedaa irraa of eegaa ishee. Sin hin gashu. Sini galeera? Sin hin gashu. Waan sin hin gashine keessa akkasuma borcinaa isin. Kan kee beeki. Mirga kun. Kan fedhe deeggaruu mirga, kan fedhe dhiisuunis mirga. Ani dantaa irraa hin qabu siyaasa Oromoo. Dantaa hamma sana dantaa irraa hin qabu siyaasa Itoophiyaa, siyaasa jaamaa gara hin qabne kana. Biyya baduudhaaf hallayyaatti deemtu sana dantaa itti hin qabu. Otoo waan ofirraa jijjiiraniitiin hin jijjiirradhaan Itoophiyuma tanayyuu jijjiirrattee bakka saba biraa taasisu jiraatta. Dantaa itti hin qabu siyaasa Itoophiyaa tanaan. Siyaasa jaamaa biyya Itoophiyaa biyya dhala ilma namaa ibiddaan guggudu sana dantaa itti hin qabu. Garuu zooree zooree biyya keeti waan ta'eef itti hin yaamamtaa. Gammachuun biyya keetii yeroo tokko si gammachiisa. Biyyi kee yoo waa tokko argatte hin gammadda. Itoophiyaan hoo qabeenya qabaatte Oromoonis qabeenya. Itoophiyaan baddee Oromoon jiraatti isinitti hin fakkaatinaa. Warri ilaalcha akkasii qabdan. Ilaalcha akkasii warri qabdan mirga keessani. Ilaalcha akkasiitis warri qabdan mirga kuni. Nan ama ani mirgatti nama amanu. Warri Abiyyi deeggaruufis mirga qaba. Warri Maroo deeggaruus mirga qaba. Warri kaafoo makina lubbuudhaan hin jirre duute tana iyyuu deeggaruu amma kaafoo tana namni deeggaruu hin jiraami. Kaafoon sun hin jirtu yookaan hin jirtu hin beekan. Warri ishii deeggaruus mirga qaba. Warri Oromoo ta'e kan faanoo deeggaruus hin jira mirga qaba. I don't care. I don't care. Hagaman jiraadhaan. Ana hagaman jira dhagaan jiraadhu sana ofirrumaan gammadee jiraachuu fedhaan. Buuta bara faannoo deeggaruus hin jira Oromoo ta'e faannoo kan deeggaru faannoo jagnaa noo kan jedhu hin jira Oromoo ta'e. Kanaaf hin feenu nuti dantaatti qabnu dantaa siyaasaatti qabnu nuti dhiisnee jirra keessaa baaneerra siyaasa keessaa. Homaa bilisummaan dhufus hin jiru ol duguuguu ta'e malee homaa kanaafuu nama tuttuqinaa namni isin irraa use. Oromummaa luqqaa dura akka feetaniif Oromummaa hin kennitu waan ta'eef galabaa hojja. Oromummaa TikTok irraa argadhaa. On barbaade Araba Araba ta'e Oromoo ta'e jiraachuu danda'a. Maal rakkoon amma odoo biyya kanatti jaarsa wayii argadhe horumeetiin Araba ta'e I am Arab jedheetiin jiraadha ture. Nama garramtu barummanni keenya. Isaan nama arrabsa. Arrabni isaan nama arrabsa. Waan isaan hin galchine keessa waan ati hin jaallanne.